بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله كتاب توحيدا، باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. خجو خنا الرجل باب من الشرك جيغاو باب خنا شركي رتي دبنا لبس الحلقة. إيه حلقة خني وانما نمني مرمتي استهي بابا مجلكي مسائل مرة ديسه، مسائل مرة ناديس. جزاك الله، إيه جزاك الله ترى ناديس. من الشرك لبس الحلقة والخيط سن ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. النمر namni tokko yoo harkatti tahee, mormatti tahee, ofii fi horii isaatis waan rarraafatu taate, akka wanni san balaa isarraa deebiftuuf, takka hamtu isarra jirtu irraa kaaftu, wanni san akka shirkii taatu dubbanne. Duuba darsii baranne san keessatti fiihi masaa'il kajoo kanarra jirra, fiihi masaa'il kajoo kanarra jirra. الأولى خدرة التغليظ في لبس الحلقة والخيط ونحوهما لمثل ذلك. شريان إسلاما تك hadiisonni bakka tana dhufe, aayotonni bakka tana dhufe, akka malee jajjabeessee dubbachuu isaa. Lubsul halqati wa nahwi maali misli dhalik, wantoota akka mormatti tahe, harkatti tahe, qarxaasa tahe, waanuma fedhe haa ta'u, wanni namni kana kakaayyatu kun hii shari'aan akka malee jabeessitee waan kana ofirraa dhiisaa jechuu keessatti, waan kanarraa fagaadhaa jechuu keessatti, wanni kun hamtuudha, badiidha jechuu keessatti, wanni kun gartee nama xiqqeessitii, badiidha, inzi'ha firraa baasi jedhanii hadiisa kanatti yaadatanii firraa baasi jedhanii bar. فإنها لا تزيدك إلا وهنا, dhukkubbii, dadhabbii, hammeenya, sharrii malee wanni isin siidaatu hin jirtu, firraa baasi jedhanii bar. إذن التغليظ jechuu akka malee jajjabeeffamee diinni itti kennamee dubbatamee jira. Wanni kun firraa baasa, hin uffatinaa, wanni akkanaa toohida aakhiraadha nama barraa balleesse jechuu irratti bifa kanaan dhufee jira. الثانية لما أن الصحابي لو مات وهي عليه ما أفلح. فيه شاهد لكلام الصحابة أن الشرك الأصغر أكبر من الكبائر. واني أسر أبر شرك xiqqoon dilii gurguddoorra hamtuu ta'uudha asirraa barra. Ijoon dubbisan egaa amma akkasii bara. لو مات ما وهي عليه ما أفلح خجو. Namni tokko kan qarxaasa san hidhatu, namni tokko kan qarxaasa kana kaayyatu, takka waa mormatti, takka bakkuma fedhatti illee kaayyatu, abadan hin milkaa'u yaa. Hin milkaa'u. Hadiisa ergama rabbiitiin kun hin milkaa'u, namni waan akkanaa naanneessu hin milkaa'u. Wanni akkanaa rabbii wajjin wal si dhoowwa. Toohida keessirraa balleessa. إن الشرك الأصغر شركين تكون أكبر من الكبائر. Akkamitti meetaa wanni kun? Dilii gurguddoo maaliif beeytan isin? Mee haala koynu, mee haga takka. Dilii gurguddoo maal faalatti beeyna? Diliin gurguddoon tokko zinaadha. Tokko farshoo, waan maali, nama ajjeesuudha. Sihiriidha. Akkanaa mire, horii namaa haqa malee nyaachuudha, zulmiidha. Wantoota gurguddaa kana, dhiiga namaa gannaquu kana, nama zollomuu kana, ribaa nyaachuu kana, zinaa dalaguu kana, khamrii dhuguu kana, diliilee gurguddoo sana, maasiyata ummahaata almacaasii ka jedhanii kana. Diliiwwan irraa gurguddoon tuni shirkii xiqqoorra, shirkii xiqqootu irra guddoodha rabbiin biratti. Waa lamaaf: ta duraa, diliin gurguddoon irra guddaan isiitii fi wanni shirkii jedhamu irra guddaan haqa rabbiiti. Taan ammoo haqa namaati, takka haqa lubbuu teetiiti. Takka lubbuu matee badii ribaa nyaattee lubbuu tee miite, takka zinaa nyaattee, takka khamrii dhugdee lubbuu tee miite. Shirkiin ammoo haqa rabbiitu bakka tana bade. Shirkiin xiqqoon hoggaa dhufamtu ammas isiinis lolaatu duubaan jira. Gizma akkuma hundattuu maal jenne, gizee dubbatu rabbiin addaan baasu quraana keessatti. I'tiqaada gurbaatiin, akkaataa gurbaan san waan san itti yaadu, namni san waan san itti yaadu adda baafna. Ammoo rabbiin waluma qabeetu kan dubbata jechuudha bakka dubbatu hundattuu. Si galee, bakka nu dubbatu hundattuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa, bakkuma takkatti qabee nutti dubbata. Walii galee, haaya, kanaaf shirkiin xiqqoon dilii gurguddoo irra hamtuudha jechaadha. Wanni amma nuti asirraa baru. Walii galee mi? Haaya. Walii galee, haaya. الإنكار بالتغليظ على من فعل هذا. Alaa man fa'ala bimithli dhaalika jee. Ammallee akka malee inkaara godhe, didda jabaatu godhame. Gama amantii kanaati, gama hadiisaati, alaa man fa'ala haadha man ta'allaqa tamiimatan, akkana jaami ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Namni gartee qarxaasa rarraafatee kaayyate, falaa atamma Allahu lahu, Rabbi haajaa isaa san isaaf hin guutin jaamire. Kanaaf waan kanarraa fagaachuu nu feesisaa jechuudha, achirraa barra jechaadha. Man ta'allaqa tamiimatan falaa atamma Allahu lahu. Nama waan akkanaa naanessu Rabbi haajaa isaaf hin guutin yaa. Rabbi waan inni niyyate san, niyyaa isaa san Rabbi bakkaan isaaf hin gahin jaa. Kanaa bara. Taayyee. إخباره أنها لا تنفع في العاجلة بل تضره لقوله إنها لا تزيدك إلا وهنا. حديث النهاية تنمر انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا جيني بر. Inumaa nama fayyaduu dhiisi, wanni isaan kaayatan inumaa rakkoo qabdii. Wanni isaan kaayatan isaan fayyaduu dhiisi. Rakkoo isaanirra jirtu irraa fuudhuu dhiisi. Dhukkuba isaanirra jiru irraa fuudhuu dhiisi. Isaan fayyisuu dhiisi. Hii inumaa dhukkuba biraa, rakkoo biraati isaanittuu fiddii. Xiqqeenya biraa, sharrii biraatu isaaniif fiddiya. Waliigalleemi akkana haaye. التصريح بأن من تعلق شيئا وكل إليه. Namni waan takka kaayyate wahuma sanatti isa irkisa. Fakkeenyaaf akkuma hadiisa biraa keessatti, أنا أغنى الشركاء عن الشرك, ani nama shirkii godhe isarraa dureessa, تركته وشركه, isaa fi hojii isaa walumatti hin dhiisaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo inni sababa gartee kunoo qarxaasa kanaan natiisa je'ee inni waa kana qabate, Rabbi dhiise isaa fi waan inni niyyate walumatti dhiisita. Haa qarxaasni san haajaa isa baasuu ijaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qarxaasni inni niyyate mee isa haajaa haa baasu, mee isa haa fayyisu, walitti dhiifna. Kanaaf gaafa ati shirkii goote Rabbiin hojii tee keessaa baha, sii fi hojii shirkii isa walitti si dhiise jechaadha. Haayye. التعليق الخيط أن تعليق الخيط من الحمى من ذلك. Ammallee waan akka mormatti hidhatan sibiila irraa tahe, nuhaasa takka ammoo jibrii irraa tahe, migira irraa tahe, من الحمى jechuun leeydaan irraa oofa. Takka dhukkuba akkanaan irraa oofa jedhanii waan kana bifa sanii yaaduunis shirkuma irraahi. Kanaas dhiisuu qabna jecha. Haayye. التاسعة تلاوة حذيفة الآية دليل على أن الصحابة يستدلون بالآية التي في الشرك الأكبر على الأصغر، كما ذكر ابن عباس رضي الله عنهما في الآية البقرة. Akkuma reefu jenne, waa'een shirkii hoggaa dubbatamte shirkii guddoo fi xiqqoo aayanni waluma qabee fida. Akkuma ma aayata ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله خجوخا. Aslitti aayanni kun shirkii xiqqoo irraa dubbataa jira. Garuu hoggaa aayanni fidu waluma qabeesi dubbata. Waan saniin ilaaltee ulamaa'iin takka akkaataan mustadal aayanni sana deemurraa kun shirkii xiqqoo, kun guddoo jaama jecha. Ammoo aayanni waluma qabeetume, ومن الناس namarraa, من يتخذ من دون الله, nama Rabbii gaditti, أندادا qindii godhatu jiraaya. يحبونهم كحب الله, akkuma silaa namni islaamaa tokko Rabbi jaalatutti waan Rabbi qindeessan warra jaalatu jira. Awliyaa faa baaneeti. Nama ta'uu danda'a, malaayikaa ta'uu danda'a, nabiyyi ta'uu danda'a, namni inni gabbaru san. Bifa kanaan inni qindii godhuun shirkii xiqqoodha. Garuu gaafa kana deemee ammoo sadarkaa Rabbiitiin jaalalaa fi hunda keessa dachiin ga'e, shirkii guddootti harkaa jijjiiramte jechuudha. Kan ka jaalatamu, ka muxiyaa godhanii waa hunda keessa jala deeman Rabbii tokko qofa. Haye. أن تعليق الودع من العين من ذلك. ودعي maal jenne? Waan ijarraa, ija namaarraa, yoo ija namaarraa waa kana yoon hidhadhe Rabbiin balaan irraa deebisa. Takka hoggaa waan kana hidhadhe ijji namaa naan xuyxu, balaan naan xuyxu, burujni namaa naan danda'u. Ani gartee nama akkanaatiin taha jedhee namni waan akkasii godhatees shirkumarraa hisanii si'a. العاشرة خنفا الدعاء على من تعلق تميمة. Du'aayii ergamaan Rabbii godhe takkaanii abaare nama gartee qarxaa seenate. Maal jee? أن الله لا يتم له, Rabbi isaaf hin guutin haajaa isaa jee. Dhiiroo jira shari'aa keessatti akkana jechuun, ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له. Ay laa taraka Allahu Rabbii barakaa keessaa isan kaayin jechuudha. Rabbi isaaf hin hambisin. Waan inni niyyeessan Rabbi gartee ay haara isan galfachiisin. Akkana je'ee kadhatee jenna. Hadiisa biraa keessatti hoggaa ilaallu ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa'ee masgidaa keessatti إذا سمعتم من ينشد الضالة في المسجد فقولوا لا ردها الله عليك. Nama masgida keessatti waan bade gaggaafatu takka aboo re'ee takka na jalaa badee agartanii, aboo maaree takka dhabee agartanii jee masgida keessa nama gaafatu, aboo Rabbi wama sanuu siin deebisin jaa jee abaarsaa mire. وإذا سمعتم من يبيع أو يبتعي في المسجد أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربح الله تجارتك. Nama masgida keessa waa bitee gurguru yoo agartan, aboo naggada kee keessa Rabbi barakaa siin kaayin ja'aanii. Amma dubbiin teessuma isinii galtee? So wantoonni kun waan shari'aa keessatti dhufe. Wantoonni kun beezitti ammoo nuti wanni ilaallu maali? Beezitti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam maa kaana la'aana, nama abaaruu miti. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam bilmu'miniina hedduu tola oolaadha. Ammoo wantoota akkanaa kana keessatti, wantoota shari'aa islaamaa akka malee cabsan keessatti, warra gartee bifa kanaan islaama tahanii islaamummaa sana qaamaan as seenanii deebi'anii diin isaanii kana keessa shirkii warra naqan, aboo Rabbi haajaa tana isiniin guutini dhaaba waan kana jee lolaa fi abaarsa jala fide jecha. Nama masgida keessa dhaabbatee aboo re'een narraa badee re'eetii agartanii, aboo maal re'een narraa badee agartanii warra jiru kanas ergamaa Rabbi Rabbi siin deebisin jeen. Dhiiroo warri qulfiin irraa badee qulfiin irraa badee agartanii jooho masgida keessatti. Warra ijoolleen irraa bade mucaa kee tokko agartanii jooho. وإذا سمعتم من يبيع أو يبتاع في المسجد، nama masgida keessa waa bitee gurguru yoo agartan, isaanillee Rabbi barakaa keessa isin kaayinaa, naggada kee keessa, naggada keessan keessa Rabbi barakaa isinin kaayinaa, isinin kaayin ja'aanii jeemire. Tana shee Abzabuur booda hoggaa albee mataa walitti isinii haa qabu. An tana tanumaanii keessaa isinii baa waan jiru walitti qabe. Jammiin ammoo sheeka qabdi. Walii galame. Haaya. Darsiin irraa insha Allah achumatti dhaabbatti. Akkasii boru gaa baabatti aanutti dabarraa, baabni itti aanus wooma kanaati gaaboo. Baabu ma jaa'a fi ruqaa wattamaa'im. Wooma amma dudubbannee kana keessaa hin baane gaa. Hin dhumanne, waa'een shirkiyyaataa kun hin dhumanne, akkana gaaboo. Haaya. Sheekhan xiqqaan Maa jettan? Qashuun xiqqaan hin jedhe. Darsi akkasuma oofnuuma. Ni xiqqaate sirriitti isiniin jarjarsee bara. Silaa xiqqashutti geessee hin ta'e gaa. Okay, ani zaati yalaaleetiin dhaabee bara. Ayyee. Yaabuma jee rakkoon qabu eegaa. Hayyi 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 jennu egaa. Mee biroon kitaaba wal qabee qofa isiniin banadhaa abba. Banadhaa abba. Ay Sheekh Waliid, afaan Oromoo hin xiqqaanne jetteer, hin gabaabbanne jaani. Anwar, salaam alaikum. Wa alaikum salaam Sheekh. Hin xiqqaanne jee akka waan safaru jirtutti. Ustaz Walid lakki, Ustaz Walid kun lakki afaan Oromoo ni beeka abba. Eh? Hogguu garii lakki hin cabsaa. Waan ajaa'ibaati. Haayee. Itti seennaa jee wanni kana. Baabatti aanu kanatti qorraa xuyina gastaana. Dhiifama gaa. Darsiisni qabaabsinus. Haayee, baabu maa jaa fi ruqaa wattamaa'im jenne gaabo. Baabu maa jaa fi ruqaa wattamaa'imi jenne gaa. Baaba kana keessa ni dubbannaa fi ruqaa. Ruqaan kun ruqyaa irraa dhufe. Ruqyaan agartee silaa namarra qaqqara'anii ka godhan san ruqyaan. Kaasii dubbanamoo sanii miti. Ruqaa namni fakkeenyaaf waan akka aayaataa faa wahii bakka wahirra kakkatabe san booda guduunfee akka qarxaasaa godhe faa harka hidha tokko nagarre, takka bishaanif faa dhuubii dhugi siin jaanii, takka harka si hidhanii aayata quraanaa faa katabanii waan taateefuu bismillaa maal jaanii katabanii hidhanii san booda waan san sii kanan akka nama aayata rabbiitiin si wallaanuu jechaadha. Wattamaamiin waan numa qarxaasa. Ammallee waa'ee san irraa dubbannaa jee gaabo. Waliigallee? Fi ruqa. Akkuma inni ruqaa isinii galee mire? Waan quraana irra qaraansani. Ammoo kaasi dubbannu kuni kan namni gariin katabee namaa hidhu san. Kaan ammoo haalaalaati. Ruqyaan kan nuti amma silaa shari'aan nu dhufte namni tokko hoggaa dhukkubsate faatiyaa irra qara'uun homaa hin qabu jecha san. Si galee miti. Namni hoggaa dhukkubsate ayatal kursii irra qaraanii yoo kan namni fayyu ta'e faatiyaa irra qaraanii kun kan dhufe rakkoon irraa hin qabnu. Kan dhorkame immoo kan ayata katabanii hidhatan san maquma qaxxaasaa jala seenaa jecha. في الصحيح حديث أنا إمام البخاري تؤديسي أي في الصحيح جئ في دي أي وقال له الجلب البخاري تؤديسي عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. أي ergamaan Rabbii أنه كان ni ta'e مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، sahaabtichi kun ni ta'e ergamaa Rabbiitii wajjin، في بعض أسفاره، garii imaltuu isaa keessatti, imaltuulee ergamaan Rabbii bahan keessaa garii keessatti wajji turanii. فأرسل رسولا، ergaalee ergeeya, ergamaa Rabbiitu erge، ألا يبقين في رقبة بعير، akka nafnee je'een morma gaaraa keessatti، قلادة من وتر. قلادة jechuun callee gartee akkanatti mormatti warri baadiyyaa ni beektan waan akkanatti horii mormatti kaayan, akkanatti yogguu takka qiliiw qiliiw jetti, gariin akka shallee shasha jechaa deemti, ijarraa faa akkas godhan, akkuma gaa qarxaasa namatti kaayatu beete. قلادة إلا قطعت jedheen, waan san murtan malee takka nan bisinaa, waan mormatti horii hiitan san hunda muraa jeen. Akkuma reefuu jenne, namni qarxaasa ifiifis hidhe takka horii isaatti hidhe, amma kuni horii isaatti hidhe, loonitti hidhanii. Warri baadiyyaa kana gaa namni experience waan kanaa beektan ni himtanii, baadiyyatti horii kana fuudhanii morma waa hidhan. Warra baadiyyaatti immoo kanallee hedduun beeku, horii isin tiisine, horii isin tiisine, waan hidhaniif illee naan galu. Ammoo wanni shari'aa keessatti agarree maali? Horii kanaaf maal idaadha dhiiroo? Horii kana budaa irraa nyaatamoo ni dhukkubsata fayyaa isaatiif immoo naan galu. Ammoo guddaan akkuma namaa sana jechuudha. Ija namaarraa burujaaf, dhukkuba irraa oofuuf, takka dhukkuba irraa deebisuuf, takka irraa kaasuuf, jabeenyaaf, laafina irraa oofuuf, balaa irraa kaasuuf, balaa itti dhuftuu irraa ittisuuf. So kanamaa yoo kana ta'e, kan bineensaati jira guddaa kanumaa jecha waliigallee. Madhicha jaaniin wanni namni gartee horiin hidhatu mormatti waliigaltee fi afaan Oromoo madhicha jaaniin na fakkaata. Yoon sirri jees hin beeku, akkasuma na fakkaata. Afaan Oromoo kun waa'ee kanaa jajjabaadha. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه. So hadiisni kanuma akka reefu nuti baranneeti. Namni qarxaasa kaayyate shirkiidha, firraa baasa. Qarxaasa kana fi hiite, horii keetitti hiite. Amma kareefu waa'ee keenyaa yoo dudubbanne, ammaa kun maali? Waa'ee horii, re'ee, gaala, wanni namni itti hidhu kana jechaadha. Kanaafuu waan kana muraa, wanni kun sirrii miti, muraa, shirkiidha muraa. Fayyaa kanamaa kan nu Rabbii, jabeenya kanamaa kan nu Rabbii, kanama tiisu Rabbii. Horii keessa waan kanaan tiisuu hin dandeessanii. Dhukkuba waan kanaan horii keessan irraa kaasuu fi tiisuu hin dandeessanii. Wanni nuti barataa jirru kana jecha. Waliigalu jirra? Haayye. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. أها، رفق أبو حديثني. إن الرقى، آية رقى خريب سنقا، رقى jechuun آيات kana katabatanii hidhatanii takka akkuma godhan san isa sanii، والتمائم qarxaasa، والتولة warra jaarsoof jaalachiisu. Aha, ni jira wanni akkana, ni jira, hin jira wanni akkana. Haaya, kiniina moo maali? Warra jaarsa of jaalachiisu, akka jaarsi isuma qofa jaalatu. Mee jaarsa jaalala maallaqaan bitatta yaa obboleettii? Yoo si jaalachuu baate carbi haasenu malee, wannummaan sihiriidhaan jaarseef jaalachiisaniifu maaltu fide egaa? Maali rakkummaan tunu? Maaltu rakkoo tana fideedha? Abbaan manaa yoo si jaalachuu baate hii ganda sanii si dhaqee si arraaba waliin jechuu tana eessaa dhufte tun? Haa, ganda maarreetii si dhaqa walii teenya abbaa Maamad waliin jaanjanama biyyatti. Wallahi akkana jaanjani, achiin si dhaqa waliif teenya waliin jaanjan. Akka jaarsi si jaalatu takka akka jaartiin na jaalattu dhiira yoo ta'es, yaa gurbaa, yoo intalli si jaalachuu baate siiriidhaan if jala teessisa. Rabbi sodaadhu. Dhamaaftee if wallaalchiftee akkasitti if jala teessisuu barbaaddaa? Intaltee osuma if beeytu, osuma si jaalattu yoo teessee si jaalattee haa teessu. Wanni wahiin xuyxee. Waa itti gootee if wallaalchiftee si malee ijaa gurra akka hin qabaanne gootuuf hin jiru yaa. Walii gallee amma shirkun shirkiidhaa jedhe. Inna ruqaa ruqyaa fi wattamaa'imi ruqaa dubbannee mire wattamaa'imi qarxaasni watti walata waan jaarsaa jaartii wal jaalachiisu jecha. Waan jaarsaa jaartii walitti mi'eessu. Kanaa bara. Dhabuun danda'u dhabuun dandeessu. Jaalaltii waanuma biraati. Jarri lachuu wal tuqee qabu. Maganii tanarraa illee. Shirkuun tunillee shirkiidha. Rawaahu Ahmad wa Abu Daawuda. Hadiisa kana Abi Daawudii fi Ahmad odeessee achirratti dhaabna insha Allah. Yoo gaafii qaba.